wanti kun hinna miti kana hundura targartan kun sadar jedhama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمار كفونا كم جرتني وردوتة دعوتة تسانتي وروشو هندو ما كيسانو بكم جرتني في أكم جرتني تنقين نكو سنالك أو جاتشا حد أسي ديبي في تنجرا إي حد أمو مال قبل دفتة جاتشون كيسان هنا فو بيدو دنگا دندا لغارتي كباتي وكين مو زيتي رفين سار رفين سكيسان كما فندرا تندوبة تاچ ديبتي في أكس مرفين سهارا وام مرغسي سجد أو جدرت نموين هدو غافين غافتا ترتنغا ما تيكتو كيتيني akkasumas gaafir isin nagafataa turtanillee rifeensa keenya ka jajjabaatu kan caafiraa walitti qabatu walumaa galatti waan rifeensa laaffisu nu hojjadhu kanaan jechaa turtanii fi haadha kino viidiyoo ajaa'ibaa hojjadhu qabadhee isin dhufeetiin jira. Wanta mana keessatti argachuu dhabdan ta'e suuqa irraa karaa salphaadhaan argachuu dandeettanii bakka kamuyyuu hin jira suuqii kamuu dhayxanuu gaafattanii hin argattan sadaruu jettanii gaafatan jechuudha. Wanti kun hinna miti kanaaf hundurratti argatan kun sadar jedhama. kanaafu suuqii kan warraaqxanii ittiin gaafatan argachuu dandeettanii sanaafuu argitan kana jechuudha. Hinna fakkaata akkanatti ilaaltanii hinna wal fakkaata haa ta'utti garuu malkiin isaa xiqqoo hinna walitti haa dhiyaatu malee foolii isaatii fi akkasuma immoo waa hedduun hinnadhaan garagara jechuudha. Tokkoffaarratti hinnan gurraachas haa ta'u diimas malkii qaba yoo dibatanii ittiin jedhanii kan malkii baafatu jechuudha. Inni kun garuu fuulatti dibattee harkatti dibattee harkasoo dibattee rakkoota kan qabu baay'ee bareedaadha. akkasuma fuula soo dibataniitiin hin jedhani markiin qabu jechuudha. Mata soo dibataniitiin hin jedhani markiita kan qabu garuu mataa namaa kana haalan rifeensa jechuudha. Dhiifuma nama rifeensa jechuu barbaadeeti haalan laaffisaa haalan rifeensa kana sirriitti cululuusee sirriitti bareecha jechuudha. Wanti kun wanti naaf argitan kun sadar jedhama akkuma isin jedhe maqaan isaa kun maqaan isaadha. Hinnaa fakkaatu malee hinnaa miti. Kanaafuu akkamittiin itti fayyadamna waroonni jettanii fi akkaataa itti fayyadama isaa qabadhee isin dhufeetiin jira. Isa qofaa miti akkuma na fuulduratti argitan kana loomillee asii qaba. Zayitoonis asii qaba. Akkasuma yugurtii yookiin immoo milkoo afaan oromootiin immoo tuyyuu aannan itittuudha. Isa kanas qabadhee dhufeetiin jira jechuudha obboleeyyan kiyya. Loomii yookiin immoo tuyyuu akkuma argitan xuuxxoo afaan garadaan irra geessitti xuuxxoo jettanii na fakkaata. Isa kana warroota forforii qabdan qofaatu itti dabalatan malee warri forforii hin qabne xuuxxoo yookiin immoo loomii kanatti hin fayyadamtanii. Zayitoonni illee warroota mataan keessan jajjabaatuuf hedduu isin fayyada. Xiqqoo mati dabalata zayitoonni yookiin qibaatii mataa keessaniif ta'u akkasuma yugurtii illee irra caalan kan isin barbaachisu garuu isa kana. Kanan irraa isin haasawu dhufe kan qabadheef isa kanaa jechuudha. Mee akkamitti itti fayyadamtan yeroo kam fayyadamtan waan jedhuuf wajjin hojjannaa jalqaba irratti akkamitti akka isa kana laaffistan na hojii tura. Gara hojiitti seennee jirra. Akkuma argitan kana inni kun kan laaxaa yookiin immoo makiinaa waa asiiritti hojjetan sanidha. Rakkoon qabu warri makiinaa hin qabne harkaanis akkuma hinatti laaffisuu dandeettu garuu osoo danda'ameetiin hin jedhee kan laaxatti osoo daa'imman hedduu tokko bareeda isin jechuun barbaada. Inni asitti argitan kun immoo bishaan ho'aadha. Bishaan ho'aa qopheeffadheetiin jira. Erga bishaan ho'aa qopheeffadhee booda bishaan haguma isaa gahu tokko jalqaba bishaan asitti buufadha jechuudha kan laaxatti. Akkuma isin ga'u tokko asirra buufattanii waan xiqqoollee yoo dibattanii isin jettan innuu sirriitti hedduu barakata. Akkuma argitan kana kilo bishaan asitti dabalee jira. Ergasii booda isa kanatti dabaltan jechuudha. Maqaan isaa akkuma isin jedhee sadar jedhama. Sadar jettanii waqa gaafatta. Suuqii kam keessa yoo argachuu dandeettanii bifa kanaan ammatti dabalattanii. Bishaan ho'aa sirriitti ho'ee osoo hin taane yoo sirriitti ho'eetiin hin jedhee kurkuffaa yookiin immoo firee godhata isin jala. Kanaafuu bishaan kama qorra bayeetiin hin jedhee itti dabaltanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya bakka kanatti garuu bishaan osoo qorra baasanii hedduu tokko bareedaadha. Bifa argitan kanaan akkasitti dabalatanii. Ergasiitii booda zayitoonni illee akkuma isinii ga'u takka akkuma barbaadan tokkoon itti dabalattu jechuudha. Akkuma dura isin jechuuf yaaletti loomiin dhumarratti dabaltan osoo ta'e illee loomii garuu warra forforii qabdan qofa. Maaliifin mataa uumamaan zayitii qabutu forforii qaba yeroo baay'ee jechuudha. Yookiin immoo zayitii mataatti obaatee forforii kan fidu. Kanaafuu forforii warroonni qabdanii loomii hattaa yoo miiccatanii geessan osoo miiccatan dura osoo mataa keessa loomii itti dhiyeessina. Sababbiin isaas isa kana fakkeenyaaf sa'aatii 5 jaha ofirra tursiistanii foolii hin qabu baqee namarraa yaa'u waan ta'eef iyyuu. Loomiin immoo sa'aa kana hundi yoo namarra turtee itti sammuu namaa miti. Loomiin obboleeyyan kiyya daqiiqaa 30 ofirra tursiisina mataa keessan yookiin rifeensa keessan keessa jechuudha. Warri forforii qabdan garuu osoo rifeensa hin dhiqatin dura
لومي فيدما تيك أصدوما في فرفري بدوس نرابلة سيتي دوا فرفري تندور الله جدي تنجرا هاي كان كران مانجرو جي يتاسين واني إذا كان يوغرتي كان مو ما جرى شرط جدا بشانو أزيزي سدري وليت تبوسي جرا ندا كميان بورمان داكنا كنا كمار كتان كان بليان كي سدري هي داكا جرا داكم قبا لاك مارغتانكم داكيت عمرت انجرجت دا غارو مو فيديو سنت دير سوجت شاف مل اي غرا دقيقه سديت داكيت سرت سن هادا كمو كنا بوك مارغتانكان انجچو دا امين كون هدو توكو باي ايه كفيفة وكين محبتة تنينجرا كان افو تكويسي اتدابلتاني جيشود سوا بينسا كاللات اتناف وانين دا كم نفين كفيفة قولي اندورا حالسا حالو مهينة تهاتا وغرو هينة تكوان جبسني اسا كانت تكو حبستاني اكني مثاكي ساهم دول فراتو فرطو هيا دامتاني هدو باريدا جيشود بكماركتان كاناني amma yugarti tisini yugarti tidabala jechuda yugarti son kamera kon kabu garu yugarti mata ke na feddu bareda o ke refesa ke na fi duga dubachu fi refesa la fisu qofa yo so hintani sammu ke na mata ma ke na fu heddu to ko wan bareda da jechuda bulyan kiya heddu to ko woron forfari qabdan si sin fayada hed akmar gitan kana yugarti le tidabala de tinsa yugarti hago mesini gawo hago mata ke sani mata na magari jabata ta etin jare yu garta so to kolet go tani e him bare che male him medo kana fu bu margetan kana ni tumureti jira jechu dabale yanki ya woroni forfori qabda ma jara cha kan ratti lo mi cum fattani woroni qabne ko dure sinin che den distani jechu dabale yanki na ho battan jade ya da kanaafu bifa kanaan sadari kana bitattani hatta harka keessanittu yookiin fuula keessanitti osoo dibattani waan baay'ee nama miidhuu miti irra caalaatti inni filataman garuu mataadhaa fi waan nama miidhuu miti jechuu barbaadeeti waan keemikaala qabu miti akkuma hinnadhaa wanta mukarraa hojjetamu wanti kun yookiin immoo baalarraa waan hojjetamudha wanta rakkoo namarraan geessu tokko iyyuu hin qabu. Itti deddeebitanii yoo fayyadamtan obboleeyyamtii wanti isin hubachuu qabdanii namoonni hedduun guyyaa tokko yookiin guyyaa naan fayyadamuu fa'aadha. fayyadamani bu'aa hin qabu jechuu osoo hin taane itti deddeebisanii itti deddeebistanii yoo fayyadamtanii isin jettan bu'aa isaa arguu dandeettanii jechuudha itti deddeebitanii fayyadamuu qabdanii akkasuma isin immoo gaafa itti deddeebitanii isin hin fayyadamtanii bu'aa isaa yookiin immoo waan isin fayyadatan hin jedhe arguu dandeettan karaa salphaadhaanii ofillee fayyadamtanii obboleeyyan keessaniifillee qooduu dandeettanii kanaafuu irraa fayyadama isin jechuun barbaada warroonni mana arabaa keessa jirtanii. Dubartoota arabaatiin na xalaba wataniin isin xalabuu danda'an isaan iyyuu maaliif dubartoonni arabaa sirriitti fayyadaman jedhee yaada keessattuu sumaalee yeroo baay'ee hin argitan yoo ta'e dubartoonni sumaalee sirriitti fayyadha. Viidiyoo itti aanurratti illee immoo iyyuu wanta rifeensa keenya sirriitti laaffisu kana qofa miti kana namoonni hedduun tari argachuu danda'e toroonni argatan itti fayyadamadha warroonni argachuu hin dandeenye immoo tariiti akka carraa ta'e jechuudha. Viidiyoo itti aanurratti kutaatti aanu isin qabadheetiin dhufaa waan mataa sirriitti laaffisuu waan mana keessan keessatti argamu waalama jeelii jechuudha jeelii waalama irraa hojjetamu qabadhee kutaatti aanurratti eeggadhaadha warroonni hanga maatiin hojiin turtanii hedduu galatooma warroonni maatiin ta'in immoo maatii ta'a maatii qaqqaalitti dabalamaa isin jechuun barbaada turtiin turtii gaarii isin haa ta'u galatooma.